Khayrukum khayrukum li ahli wa ana khayrukum li ahli. Caalaan keessan nama haati manaadha gaariidha bareedaadha haalli isaa gaariidha jettutuyyuu irra caalaa namaati. An haadha manaa kiyyaaf caalaa namaati jedhanii akkasitti jechuudha. Isin kanaaf jecha taate hedduutu ta'e seefiituyyuu galkaa keessaa dhukkifame sababaa dubartii tokkittiitiif jecha. Sababaa dubartii tokkittiitiif jecha mataan mushrikaa mataan jechuu Yahudaatii fi Nasaaraa hedduun irraa haamamaa ture lafatti jechuudha cagadamaa ture. Maaliif jecha naamusa dubartii tokkittii balleessuudhaaf jecha. Hijaaba isiin ofirraa qabdu irraa baasanii jennaan Yahudonni huccuu isin jechuudha sattarattee jirtu qaama isii jechuudha irraa saaqanii jennaan akkamitti akkana gootuudhaan nabiyyiin rabbi lola jabaa itti taasisee sababaa dubartii tokkitti. Isin kana diin rabbii kun isin ol isin qabee jira bareeche jechuudha diin kana diin kanaaf jecha shamarran akka keessanis hedduu mudannoo hedduu mudatte. Sumayyaa haati Ammaar bakka kana keessa illee ni jirti. Sababaa diin kanaatiif ilmi isii jechuudha karaa rabbii keessa shahide ta'e abbaan manaa shahidee irraa ta'e isiin illee jechuudha diin rabbiitiif dura nama shahidee ta'e qaama isii jechuudha saalaa kana keessa offaa qaama isii kana keessa diramte rabbiif jecha sabbarte taateen hedduun irraa gaggeeffame karaa rabbii keessatti duute rabbii isiitii wal qunnamte. Silaa duuti naf lukni namaatis ni du'a jagninis ni du'a namni yaada olaanaa qabuu fi namni yaada gadaanaa qabus numa du'a. Namni jechuudha jaalala rabbii qabuu fi kan jaalala dubartii nama qofaan guutamee fi kan jaalala duniyaa qofaan guutames numa du'a. Namni jechuudha sireerra ciiseedhaafis qallaa guddaa keessa jiraateedhaafis ulaa itti qabateedhaafis jalaa bahuu hin danda'u du'a jedha. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة qallaa dhedheeraa mana jechuun fooqii keessa jiraates du'a jalaa bahuu hin dandeessu. Kanaaf duuti silaa jechuudha du'aa dhahuun keenya hin jiru kaatimaa rabbi nu haa bareechuu akka gaariitti rabbi nu haa galchuu nama jechuudha karaa isaa keessatti shahiin uummata kiyyaa hedduudha jedhani. Lolli akka gaafa sanii dhibu sarara dubartiin jechuudha daharratti duute osoo dhaluu jettu duute illee shahiideedha. Akkasuma namni jechuudha gaarritti jigee tabbi jalatti jechuudha tabbitti gad jigee duhe shahiideedha. Namni bishaaniin jechuudha duhe shahiideedha. Namni jechuudha garaa yaasaadhaan duhe shahiideedha. Hedduu lakkaawani rasuulli rabbi alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf egaa shahiidee jechuudha uummata nabi Muhammad rabbi nu haa taasisu. Akkasuma iyyaasanitti dirree jechuudha keessatti batee akka jechuudha. Safiyyaa kan jedhamtu adaadaan ergamaa rabbii alayhi salaatu wassalaam gaafa jechuudha lola kan daqa rasuulli jechuun jogola keessa kahanii dubartootaa fi ijoollee jogola keessatti itti cufanii gaafa jedhanu Safiyyaan yahudicha tokko kan jechuudha dubartootaa fi ijoollee booji'uudhaa deemu agartee muka tokko fuutee gabbaatee mataa isaa keessa dhooftee tokkicha isaa deddeemutti jira. Harkiftee jogola ol naqattee morma isaa irraa murtee gaafa jogola gubbaa baatee gallaaltu Yahudaan ijoolleedhaa fi dubartoota booji'ee jedhee tokkotti jira. Akkasitti gaa. Riban na qabe fakkaata nan laaffadhe riban lafaa ka'ee miskii wallaahi. Akkasitti Sumayyaa Safiyyaan mataa namtichaa muruudhaan gara Yahudaa kanatti gaafa gad darbitu edaa Nabi Muhammad ijoollee fi sabiyyii qofaa asitti hin dhiifne dhiirtiin keessa jirti jedhanii baqatanii badan dubartii akka keessaniiti. Akkasumatti Safiyyaan obboleettii Hamzaati. Hamzaa ibn Abdul Muttalib gooticha beekamaa. Jagna jechuun faxina hayyuu nama san obboleettiin isaa kun gaafa jechuun lola Uhud keessattis akkuma lola kan dhaqetti mataa namichaa irraa murte san lola Uhud keessattis obboleessi isii Hamzaan gaafa caccarame sombii isaa baafamee nyaatame tiruu isaa baafte akkasitti jechuudha jedhamu san isiin kun jechuudha. Ummanni jechuun Nabi Muhammadiin dhiisanii irraa duubatti baqatan seefii warra baqatan irraa fuutee gara duraatti deemte akkasitti rasuulli arganii yaa Safiyyaa duubatti deebii jedhanii ilma isii Zubeer ilma Awaam nama jedhamu itti arganii haadha koo duubatti deebii lola duratti hin deemine jedhe gaafa inni jedhu Zubeer ilmi deem daa'ummaa laki an haadha siin ta'u jetteeniin gootittiidha bar goota rabbi sin haa godhatu wallaahi. Jennaan ajajni kiyyaa miti rasuula rabbii siin jedha jedhanii akkasitti wanti rasuulli duubatti deebii jedhaniifis waan biraatiif miti. Obboleessa isiitu cicciramee jira. Akkasitti sombii isaadhaa baqaqfamee nyaatamee jira waan ta'eef. Isa kana agartee qalbii jabdi jettaniiti jinsa fidhiyaan duuba deebii jedhanii. Duratti deebitee gaafa dhattee obboleessa isii agartu inni iyyinee maddii of hin dhoofne of hin kakkaballee innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jetteeti akkasi gara rabbii isii deebitee jannata rabbi si haa kennu si haa araaramu jette. Osoo kanaaf siif immoo garuu achitti marroo koo ay irratti iyyinee harka qabsiifsitu. Gaafa jabeessitu bakka sodaatamu hunda gabbaafte ilma isiidha ulaatti cufaa turte. Bakka sodaan jiru waraanni ala kana jira jennaan gabbaafte jecha jagnummaa habaratuudhaaf akkas godhaa turte. Gaafa inni manatti ol baqatu ulee irra buuftee alatti gad ooftiin. Akkasitti wasiilli isiidhaa wasiilli mucaa sanii maal jedhan ati haadhan taatu haadha dhaltee miti ati mucaa kana rahmatan gootu jennaan wallaahi namni akkana jedhe jette walaloo wayitti qaraate numa kijibee namni ati hin jaallattu jedhu ani akka inni goota ta'e yeroo duula dhaqallee nama jechuu waraana booda deemee waraanaaf tajaajilu nama jechuudha meeshaa waraanni darbe meeshaa mujaahid harkaa bubbuhe duuba deeme jagnummaa barbaachisan duubarra deemanii waa guuraa deemuun hankan akkana ta'uun hawwa mucaa kiyyaa jechaa turte. Ee Zubeer dhugaa lola Uhud keessatti isa namni baqatellee nabii rabbii bira jira agartanii kaatan amma seenaan haasa'e keessatti. Haadha gootittiitu iyyuu ilma goota akkasitti oomishti. Akkasin naa jabaachuu sirraa barbaachisaadha. Mucaan kiyya isiin mucaa qabdu yoo manaa qabbe yoo kun anaa dhaqu jedhe na duraa beela hamaarree taha bakkuma sodaatamu san erguu qabda jabaadhu qabsaahi ciccimi akka ummata kaleessaa sanitti. Manuma taa'eetuma nyaatee dhugee akka dibichaatti gabbisanii jechuun maal fayyada kana rabbiin sirraan jaallatu. Baasii hin sodaatin karaa sifadhu jajjabeeffadhu. Rabbitu wajjin sii jira rabbitu siif gargaara akkasitti jechuudha rabbiin waan namatti kenne namarraa gaafata. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'ya. Hundi keessanuu tiskiteera wanti isin gaafatamtan jedhee ka'ee dubartoota keessaa kophaa baaseeti wal mara'atu raa'iyatun fi beeyti zawjiha. Dubartiin tiskituudha mana abbaa manaa sii keessatti. Wa mas'uulatun an raa'iyatihaa waan tiskitirraa gaafatamtudha baas Akkas jala keenya jajjabaadha rabbi sin haa gargaaru rabbiin irratti sin haa tiksu nama jechuudha maatii isaa tiksate guyyaa boriidhaa ittiin jechuudha sadarkaa jannataa keessa ol aanaa irra qobatu nama jechuudha ilma karaa sifachuu intala ofii ilma sifachuudha haja jannataa uffata rabbi sin haa godhu wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. تعالى أيها الناس يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون ولتنظر نفس ما قدمت لغد. إيه رب وجرى أبشرون بويناتي قمدا إيه قمداتي والقمدشيسا إيه ربي يادو كيسا إسنا باشو يا دمرادة كيسا ربي أقوتو إيه وانت الأمت ما هند سايجوراني ترتيبا لنا أنقلتو وهند سايو وانت الأمت وانت دعايتي ليفت هند سا إيه ربي جتشورا إيه فوق الهرش رتنو فرقامتو يا دمرادة كيني ربنا أقوتو إيه ما أنت وليا إيه dubbadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan hin jedhe obboleettiidhaaf hin galle natti fakkaate haadhi tiyya han hin jedhe biyya akaraa na yalaa deemtetti anaallee akka obsa kennu du'aa naa godhaayis hin jedhe na yalaa duute. Ayyee. Ani sannaa galuu dideenaan akkuma itti kadhadhu wallaale wallaahi ay rabbi rahmata siif haa godhu. Abshir iyyaaddeeni gaa. Inshaallah hundi keenya iyyuu numa duuti duuf jirra beektaa obsuun barbaachisaadha. Rabbiin qabrii haadha keetii rawdatu min riyaadil janna maddal basari rabbi siif haa taasisu. Qabrii isaanii rawdatu min riyaadil janna rabbi haa taasisu. Wanjala isaanii rabbi haa dhiisuufi. Ees immoo umurii si haa dheeressu obsa siif haa kennu. Maaliif jennaan rabbii nabi Muhammadiin iyyuu alayhi salaatu wassalaam. Innaka mayyitu wa innahum mayyituun. Ati sin duuta yaa nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ummanni kee isin dhumanii jedhe maa jette waliyyaa. Obboleettiin haadha tiyyaallee ishuma duuba takattaltee deemte biyya akaraa isaallee jechuudhaafuu akka rabbiin jannata kennuuf anaallee akka obsa kennu du'aa naa godha. Inshaallah abshir rabbi obsa siif haa kennu obsa isaa biraa ta'e sabran jamiil. Asabiru inda sadmatul oolaa jedhani gaa sabirii yeroo awwalaati jedhani yeroo awwala wanti tokko rakkoo namatti dhufu sana keessa yoo obsa rabbi biraa miindaan illee argatama jedhani turanii isa sabaran miti jedhani yeroo rakkoo namatti argamte sanatti obsuun barbaachisaa rabbi irratti herreeggatuun barbaachisaa jechuudha maaliif jennaan rabbiin obboleettii haadha teetiif illee rabbi haa dhiisu haadha teetiif illee rabbi haa dhiisu. Qabrii jaraa rawdatu min riyaadil janna warra jannataa rabbi haa taasisu caffee jannataa keessa rabbi si haa kaa'u. Rabbiin jara qabrii jaraa hufratu min annaar irraa rabbi naja haa baasu. Boolla qabrii jaraa abboo boolla jannataa rabbi haa taasisu. Kan itti bal'attu rabbi haa taasisu. Amma iji ilaaltee dadhabdu rabbitti haa balleessu. Hunduma keenya immoo nu eeggatti wallaahi rabbi nu haa tolchu. Yaa ijoollee rabbi nu haa tolchu. Maaliif jennaan dubbiin qadaa kun jajjabaadha jechuudha. Dubbiin qadaa jabaadha nullee jechuudha hin duuna keessumaan warri biyya ormaa jiru kun akka itti duunu hin beeknu jechuudha. Akka itti duunu akka waan jechuudha gaa kirrii irra akka waan kirrii wayii irra deemnuti jechuudha. As sirraa dabnaan jechuudha du'a malee wanti biraan jiru bitaa mirgaan jechuudha. Waa hundayyuu rabbi nuuf haa tolchu jireenya keenya rabbi nuuf haa tolchu wallaahi dheengada tokko jechuudha akka kana osoo makiinaan deemnu makiinaan nuun garagaltee rabbiin na hambise jechuudha. Kunoo kaleessa malee dheengadda jechuudha. Maaliifi adaa malee hin du'amu gaafa rabbiin bakka aduuti kun namatti dhiyoo jirti. Garuu nuti waan jireenya biyya addunyaa kana yeroo dheeraa wayii jiraannu fakkaata. Keessumaa biyya ormaa kana keessatti jechuudha namni olii gad deemaa makiinaadhaan deema. Makiinaan namaan gubataa makiinaan namaan garagala subhaanallah rabbi nu waan asaru. Wallaahi akkasitti makiinaan illee nuun garagaltee alatiin bobaatu jechuudha. Akkuma tasaa ta'een maskootii kanarraa utaalee ba'e jechuudha rabbiin qadaa malee gaa nama hin ajjeesu. Rabbiin nu nassare rabbi nu haa nassaru akkuma kana nasrii waa hundayyuuti kasaa keessa rabbi nu haa kaa'u qadaan ga'u malee namni tokko hin duubaraatin. Yoonii fi qadaan ga'e namni du'a jechuudha rabbi sinaa milkeessu. Yaada muraada keessan rabbi haa guutu. Hundi keessan kan yaada qabdan kan yaaddoo qabdan yaaddoo keessanitti furmaata rabbi isin haa godhu. Maaliif jennaan warri ilmaan qabdan ilmoo keessanii waan dhaamtan beektu laata. Maaliif jennaan Nabiyyullaa Ibraahim jechuudha gaafa duutitti dhufu maal dhaame beektu? Sinawwana namni garii waa'ee duuniyaa dhaama ayi duuniyaa koo jedha gaafa duuniyaa irraa duutitti dhufte jechuudha ayi duuniyaa duuniyaadhaan guutame waan ta'eef ayi ilmoo koo irraan dhiisee deemaa gaa jedha kanaa miti wanti dhaabamu gaa. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون jedhe. Wogguu jechuudha gaaduutti itti dhuftu nabiyullaa Ibraahimitti jechuudha alayhi salaam. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت yeroo jechuudha gaa nabiyullaa Yaaqubitti jechuudha guduutti dhuftu maal jedhee jennaan أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ilmaan isaatiin ni jedhe ما تعبدون meeqa maal gabbartan من بعدي gaafa isin irraa du'e jedhe قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم akkana jedhan ilmaan isaa immoo ni gabbarra قالوا نعبد nutii kun ni gabbarra إلهك rabbii kan kee قالوا نعبد إلهك وإله إبراهيم ربي نبي الله إبراهيم في ربي نبي الله جل إسماعيل ربي نبي الله إسحاق إيه ربي أكا كان جبر إيه ربي كان كيتي في نبي الله يعقوب جل ربي نبي الله جل إبراهيم في ربي نبي الله إسماعيل في ربي نبي الله إسحاق جبر راجعني إيه مالي في جنان Warra haqa waliif dhaamu Rabbi nu haa taasisu. Yaada muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Ilaaha waahidaa jedhe, Rabbii keenya isa tokkicha sana akkana jedhan jechuudha. Rabbii tokkicha gabbarraa jedhanii. Kanaafuu taanaan waa hunda irratti Rabbiin gabbaruun jabeessanii jajjabaadha. Maa jette Ummu? Ummu Salhaddiin. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا أستاذ kanarraa fuudhu keessaniiti. Du'aa deeffachuun dhufeen illee. Ayyee. Wallahi ustaaz, yaajin kiyya ergan hojii dhabee amoota tokko, wallahi mee du'aa naa godha, obboleeyyan xiyyoomti keessan iyyuu bareechiti. Guyyaan baa kana ergan dhufee ani ture hin jiru, ergan hojii dhabee illee ture. Waggaadhaan mee du'aa naa godha hundi keessan iyyuu, wallahi mee garuu waan du'aa na jabeessa naa godha, wallahi. Biyya ormaa kanatti an karaa dhufaan jira. Yaani namillee namaan agaruu beeytani rakkina akkanaa kana, wallahi mee du'aa jabeessatti naa godha hundi keessan iyyuu, wallahi. Ay, Rabbi siif haa argu, hin boo'in, bakka Rabbi sii jira wallaahi. Waggaa tokko miti, ija tokko iyyuu dalagaa malee taa'uun baay'ee ulfaataadha, beektaa? Wallaahi Rabbiin sirraa gaa haa banu. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Rabbi dalagaa gaarii isaa Rabbi siif haa buusu. Dalagaa haara galfii, dalagaa cinqii hin qabne, kan taabii hin qabne, kan xiqqoodhuma ta'e hojjettee maallaqa guddaa argattu, madaamii barakaa jechuudha, kan sin cinneegne bira Rabbi si haa kaa'u. Yaadaa muraada kee Rabbi haa guutu. Wallaahi rakkoo keetti Rabbi furmaata siif haa godhu. Sii kadhannaa, insha Allah Rabbi si haa milkeessu. Arra guyyaa arraatiin kana Rabbiin chaappessee jechuudha, dalagaa gaarii isaa murteessee Rabbiin gad siif haa ergu. Nama jechuudha gaa dalagaa argatee asirratti dhufee gammadee jechuudha, gaa gammachuu isaa himatu Rabbi si haa taasisu. Akka amma jechuudha boochi kana dalagaa bareedaa argattee, dalagaa haara galfii argattee dhuftee immoo gammachuu asirratti ibsachuu Rabbi hiree kee haa taasisu. Jiruu biyya ormaa gaa jechuudha gaa akkuma hundi keenya ni beekna, agarree beekna, keessallee jiranullee akkuma kee biyya ormaa jirra jechuudha. Rabbiin keessaa nu haa baasu. Rabbiin dalagaa gaarii, dalagaa jechuudha gaarii riskii qabu, ka ishqii qabu, ka ibaadaa hojjechuu sii ta'u, ka qaroo fi qaraasuu sii ta'u, Rabbi dalagaa haara galfiisaa si haa kaa'u. Kan milkooftee biyya keetti nagaadhaan gammachuudhaan deebitu, duuniyaa halaala walitti qabattee nagaan gara biyya keetti galtu Rabbi si haa taasisu. Hunduma keessan akkuma kana bismillah Rabbiin dalagaa gaarii isin haa buusu hunda keenya jechuudha. Rabbi galmaan nu haa ga'u. Rabbi isin haa milkeessu, yaadaa muraada keessan Rabbi haa guutu. Nama galma ga'u Rabbi nu haa taasisu. Maaliif jennaan Rabbiin kun nama mokkora jechuudha gaa. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات jedhe Rabbiin. Hin jedhinaa warra karaa isaa keessatti du'aniini du'aadhan hin jedhinaa jedhe. Warra karaa Rabbii keessatti du'aniin du'aadhan jedhinaa, jarri jiroodha jedhe. Bari saabonni duraan jechuudha karaa Rabbii keessatti dhuman sun jarri jiraadha malee du'aa miti jedhe. Jarri jiraadha jechuudha. Namni jaraan du'aadha jedhe ofiif du'aadha jechuudha. Maaliif jennaan ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. Isin hin beektanu malee jedhe, jarri jiraadha jedhe Rabbiin. Isin hin beektanu malee jedhe, jiraadha jarri karaa Rabbii keessatti du'an jedhe. في سبيل الله, karaa Rabbii keessatti utuu duulanu, utuu qabsaanu, diin Rabbii jecha utuu du'an jechuudha. Abbaa fedhe ta'u arrallee inuma jira jechuudha. Qabsoon qalbiillee yaaduun illee diin Rabbiiti yaaduun, Quraan Rabbii bira dhaabbatuun, aalima bira dhaabbatuun, karaa Rabbii keessatti qabsaa'uun arrallee inuma jira jechuudha. Maaliifi Rabbi warra karaa isaa irratti dhumaa jirullee ummata jechuudha gaa eessaa eessaa dhumaa jiru, Filisxeemii, Gaazaa, eessaa ummata muslimaa dhumaa jiru jechuudha. Diin Rabbiitiif dhumaa jiru jechuudha. Rabbiin jarallee nasrii haa ta'uufi. Rabbiin nasrii haa ta'uuf. إن تنصروا الله ينصركم jedhe. Yoo isin diinii Rabbiitii tumsa gootan jedhe, Rabbiin tumsan sinii godhaa jedhe. Ammas Quraanuma sana keessatti, suuraa Baqaraa keessatti akkana jedhee ka'e. Maal dubbate? ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات jedhee ka'e. بل أحياء ولكن لا تشعرون jedhee. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Warreen jechuudha duuba Rabbiin isin mokkorra jedhe, isin mokkorraanuun jedhe. ولنبلونكم بشيء, wama tokkoon isin mokkorra, wama xiqqoo wayitiin isin mokkorra. من الخوف, sodaa wayitiin, sodaadhuma isinitti buusa jechuudha. Yaaddoo sodaadhuma kana isinitti buusa jechuudha. Akkaataa jireenyi inuma isin sodaachisa jechuudha Rabbi waan fedhe. والجوع, beelaan illee jedhe. ونقص, ammallee hir'isuudhaan jedhe. Minal amwaali horoowwan keessan irraa qabeenya keessan balleessuudhaan jedhe. Wal anfusi ammallee lubbuu isin baasuudhaan lubbuu haadhii keessanii haadha abbaa keessanii baasuudhaan lubbuu obbolee keessa keessanii baasuudhaan. Wal anfusi wathamaraat ammallee qabeenya isin qabdan firaafiree adda addaa midhaan isin qabdan balleessuudhaan. Wabashiri saabiriin yaa Nabi Muhammad jedhe alayhi salaatu wassalaam. Warra gaa kana hunda mokkoramee obse jedhe naa gammachiisi jedhe jannataan wabashiri saabiriin. Alladhiina idhaa asaabatum musiibatun warreen jechuudha ga'amtuun jala tuqxe cinqiin jalatti dhufte jennaan maal jedhu. Qaaluu innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun warra akkana jedhan yaa rabbii keenya garuma keeti innaa lillaah garuma keeti deebine wa innaa lillaah sumaaf taara wanni hunduu jechuudha gaa wa innaa ilayhi raaji'uun nullee garuma keeti deebi'uudha warra jedhan sanaafi jedhe gammachiisi yaa Nabi Muhammad jedhe maaliif rabbiin nu mokkora jechuudha quraana dubbate anaa miti rabbitu jedhe jechuudha. Maatii namarraa deemuudhaan ilmoon nama duraa duudhaan obbolaan nama duraa duudhaan obboleettiin nama duraa duudhaan duuniyaa nama duraa balleessuudhaan qabeenya qaban nama saamsisuudhaan mana ofii nama duraa balleessu rabbi waa hedduudhaan nama mokkoree ilaala gaa yoo sarratti obsite rabbiin galmaan si gaa obsa barbaada jechuudha. Dalaguma kana dhabuun bar obsa barbaada rabbiin waan baduun hojjetu booddee isaa khayrii qaba. Bakka rakkoo booddee bal'inan jira bakka. Gammachuun dura nama tuquurra balaa dura nama tuquu gaarii jechuudha. Akkuma amma fakkeenyaaf dura gammaddee kaatee booddee isaa akka rakkoon jiru beekuun barbaachisaadha. Rakkattee kaatee immoo booddee isaa akka bal'inni jiru beekadhu laakeekkadhu. Rabbiin galmaan si haa ga'u. Yaada muraada keessan rabbi haa guutu. Yeroo jechuudha rakkoon isinitti dhuftu qura'aana fuula tokko fuula lama qaraatii rabbii keessanitti bu'a. Warri qaraa hin jirre qaraatii keessan jabeessaa qaraa. Warri qaraa hin jirre qaraa markaza ilmiitti, markaza quraanaatti, hadiisaatti, tooyidaatti galaatii qaraa. Maaliif yeroo qaraatan keessatti illee jechuudha as keessatti illee numa qaraama. Yeroo qaraatan keessatti illee jechuudha. Yeroo dee olii gad deemtanii qaraatan keessatti sheeka gaafadhaa, aqiidaa namaa gaafadhaa. Maaliif warra rabbiin arshii irratti hin taane jedhu jira jechuudha. Rabbiin immoo ol arshii irratti ol ta'iinsa isaa malu ol ta'ee jira. Arrahmaanu ala arshi istawa. Rabbiin ol ta'iinsa isaa malu ol ta'ee jira. Suuraa Rahmaan keessatti dubbate jechuudha. Maaliif jennaan warra jechuudha gaa Allah mawjuudun bilaa makaanii warra jedhutu jira. Rabbiin bakkuma fedhetti argamaa warra jedhu subhaanallah rabbi najaa nu haa baasu. Rabbiin ol ta'iinsa isaa malu ol ta'ee jira. Wa kayfiyyatuhu majhuulun jedhanii aqiidaa keessatti hin dubbataa. Kayfiyyaan ittiin ol ta'e yoo namni nama gaafate kayfiyyaan isaa wallaalamaadha. Inni akka isaa malutti ol ta'e jennee jala baana jechuudha. Rabbi galmaan nu haa ga'u. Diin keenya rabbi nu haa barsiisu. Diin baradhaa. Huruufa qaraa. Tooyida baradhaa. Qur'aana baradhaa. Wanti inni isinii dhaamu jechuudha sodaa rabbiiti. Namni sodaa rabbii qabu inuma milkaa jechuudha. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nama sodaateef rabbiin furmaatan godhaa jedhe. Rabbi yaada muraada keenyaa guutuu imaan rabbi nu haa kennu duniyaadhaan rabbi nu haa milkeessu kaayyoo keenya ijoollee biyya namaa keessaa nu haa galchu galmaan nu haa ga'u wallaahi biyya namaa keessa jirra hundi keenya illee rabbiin biyya namaa kana keessa milkiidhaan nu haa galchu harka duwwaa nu galchiin harka duwwaa nu oofiin shoortaa rabbi nurraa qabu warri jechuudha gaa iqaamaa hin qabne shoortaa rabbi nurraa haa qabu. Rabbiin jechuudha gaama nu yaada muraada keenya guutan nutti rabbiin jechuudha. Nu hongessiin addunyaa irratti nu hongessiin akiraatti nu hongessiin addunyaatti milkii akiraatti milkii rabbilee keenya taasisu biyya ormaatti dhukkubsachuu biyya ormaatti du'uu biyya ormaatti dhibamuu najaa nu haa baasu. Warri haadhaa fi abbaa qabnu haadhaa fi abbaa keenya rabbiin umurii jaraa nuuf haa dheeressu rakkoo jaraatti furmaata rabbi nu haa godhu tokkummaa waliigaltee rabbi nu haa kennu waan jara rakkisu waan qalbii jara cabsu illee rabbiin irraa nu haa deebisu haadhaa abbaa keenya wallaahi akki haadha keessumaa akki haadhaaf haadha dandeenyeen guunnu subhaanallah. Haati keenya ji'a sagal garaatti nu baatte waggaa sadii immoo harkatti nu baatti gara marumaatti nu baatti dugdatti nu baatti subhaanallah wallaahi akki isiin guunnu jechuudha akki haadha keenya rabbi nuuf haa guutu. Rabbiin kadhadhaafii jedhe kamaa rabbayaanii sagiira akka jarri yeroo ijoollummaa kiyya haati kiyya nama raffattee jette yaa rabbi ati nama raffadhu waan khayriidhaan waan gaggaariidhaan jedhaati haadha keessanii du'aa godhaa jedhe rabbiyyuu quraana keessatti dubbate. Ummaa keenya umurii nuuf haa dheeressu wallaahi yaaddoo keenyaaf jettee nuyiif jettee jechuudha. Mataa dhukkubsattee wana jechuudha. Yaada keenyaaf jettee subhaanallah wallaahi yaa rabbi ati nuu jaalladha. Yaa gooftaa koo waan goonuuf hin qabnu jechuudha gaarraa fagaannee jirra yaa rabbi ati yaada muraada jiraa nuu guuti. Warra immoo jechuudha gaa haatiniif abbaan addunyaarraa deeme yaa rabbi qabrii jara rawdatu min riyaadil jannaa maddal basariin taasisiifi. Keenya immoo dhiibnee deemne yaa rabbi nagaan itti galuu milkoomnee galuu yaa rabbi ree keenya taasisi. Yaa Rabbi yaa Allah waan qalbii nu cabsu nu dhageessi waan nu gammachiisu malee waa yaa Rabbi nu gammachiisi tokkummaa yaa Rabbi nu kenni. Haadima barakaalee yaa Rabbi nu kaa'if haasideensi jinnii maatii keenyarraa yaa Rabbi nu deebisi. Waan haadhaa fi abbaa keenyaan tolle yaa Rabbi achumatti irraa nuu qabi yaa Rabbi achumatti irraa nuu qabi. Haadhaa fi abbaa keenya umurii jala yaa Rabbi nuu dheeressi in jaallanna yaa Rabbi nuu jaalladha. Yaa Rabbi situ namatti aana yaa Rabbi itti nu aani yaa Rabbi haadhatti keenyatti abbaa teenyatti yaa Rabbi nu aani. Obbolaa keenya yaa Rabbi umurii nuu dheeressi karaa gaariirra yaa Rabbi nuu kaa'i. Obbolaa keenya shamarraniillee yaa Rabbi bakka gaarii bakka bareedaa yaa Rabbi nuu kaa'i. Yaa Rabbi Allah jaarsa barakaa ka ilmii qabu ka diinii qabu ka duniyaa qabu ka riskii qabutti yaa Rabbi nuu qabi. Isinillee akkuma kana jaarsa barakaa Rabbi isiniif haa buusu. Obboleettii keenya kan biyyatti dhiibnee manaa baane yaa Rabbi haraamarraa nu eegi. Yaa Rabbi dhiira jallaa fi jallifamaa isa waan hin taane itti dalaguu barbaadu achumatti yaa Rabbi ija nuu qabi. Isinillee yaa Rabbi obboleettii keenya illee qalbii isii keessa sodaa kee yaa Rabbi nuu kaa'i. Yaa Rabbi sheexaana isii jinni yaa Rabbi irraa nuu qabi. Yaa Rabbi lama aanaa yaa Rabbi itti nuu aani yaa Rabbi otoo dilii tokko dalagi yaa Rabbi Allah jaarsa barakaatti yaa Rabbi nuu qabi. Yaa Rabbi jaarsa barakaatti nuu qabi yaa Rabbi jaarsa barakaatti nuu qabi. Yaa Rabbi yaa Allah ka imaana qabutti ka ishqii qabutti ka riskii qabutti kan hin daarsinetti kan hin naarsinetti kan hin xaarsinetti yaa Rabbi nuu qabi. Akkuma kana isinitti illee Rabbi haa qabu. Yaada muraada keessan Rabbi haa guutu amtuu kulli isin irraa haa qabu milkii malee riskii malee ishqii malee yaaddu Rabbi isin irraa haa kaasu milkaa ijoollee milkaa ee Rabbi isin haa milkeessu. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين يا حي يا قيوم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا حي يا قيوم ربنا عليك توكلنا وإليك نبنا وإليك المصير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين فانصرنا على القوم الظالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيفا مسنين جلا سنرد إيراتشو كوتي في سنين جل إيفا منابرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذك جزاكم الله خير. ربي سنرى حجالة جنتوما دعائي كيسانيف آمين اللهم آمين يا رب العالمين. دعاء مليكا يعني دون دعاء سني هاجوتو وبوين كيسان عمري آيات طيبة. ربي سن هذا سجرو تسنجرو عبادة دعاء تسندو شهادة ربي قودة كيسان هاجوتو ربي إيمانا وفسن هاجوتو قرآن درجة كيسان هاجوتو جلتوما مني من كيسان كوتا نسيا في دعاء تسن ودama سنين جنة akkasi kan inshallah ustaazonni jala jirtan weetingii nu seenaa isin jala gadi buunaa immoo garee sheer godha barumsillee dhiyaatu ka'e waan ta'eef inshallah daqiiqaa muraasa tafa yoo jabate daqiiqaa 30 kana hafa. Ustaaz Qamaraddiin odoon dhufe nama meeqan jirra? Nama 90 meeqa? Nama 89tti garee sheer godhaa nama beektan sheer godhaa inshallah. Ustaazonni barumsa nu qooduu dhufan waan ta'eef nama kanaan hin dhiibnu garee sheer godhaa baarakallahu fiikum. Ustaazonni jala jirtan weetingii nu seenaa. Mee warri dubbisuu beektan warra soddaa kennaa kanaan hin beeku mee ol bahi harka baasta ol bahi lakkoofsa 3 lakkoofsa 2 fi 4 tuqadhu ol bahi agaa darbitayyuu ustaazonni waa himan obboleessa keessa ta'uu baannaan karaa qabachuu dandeetta laata asirra teettee waan hin taane darbituuf yeroo ustaazonni du'aa godhan. Akkas inshallah sumayyoota ol bahaa bakkee kana nurraa guutaa baarakallahu fiikum. Ol bahaa lakkoofsa 2tti illee ol bahaa inshallah. Obsa du'aa godhime laga nagaan dhufte. Lakkoofsa 3 du'aa godhime umma haadha mimmi. Ana haadha baga nagaan dhuftamee maayikii banadhaa du'aayii godha baarakallahu fiik. Dafaaqa lakkoofsa 3 bira hin jirtanii ashaangulliitiin uumamaa dhufte laa isinitti hin tolle ta'uu danda'a. Lakkoofsa ayyee inshaa Allah isinitti hin tolle galatoomaa. Lakkoofsa 4 bira jirtaa maannoo ee 4. Yaa jamaa bira hin jirtanii. Sagalee kee dhagamu qaali. Kiyya moo keeti laata shabakaan? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Salaamatuma jettanii garuu wallahi sagaleen kee baay'ee nagama. Eh, wallahi. Tolbuuti medikoosa. Eeywa. Itti siqi bilbila. Shabakaa ta'an bakaara bir. Hayyee inshaallah. Rabbi si haa Baga laaffisu nagaan nagaa. bultanii san xaaxii kana geessanii isin jedha kan jala gubbaan. Amiin amiin itti fufi kaa du'aa. Amiin inshaallah. Atillee baga nagaan bultee dhufte. Ishee du'aa kadhachuun beeku gaa Rabbiin waanuma kadhannu kadhatan waanuma kadhatan hunda walitti qabee namatti haa godhu. Bismillah, salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin waan isin niyattan niyyaa keessan isin haguutu yaadaaf muraada keessan Rabbiin isin Wallaahi namni hundiyyuu rakkoo qabaa namni hundiyyuu immoo haajaa qabaa Rabbiin haajaa keessan isa isin baastanii nyattanii isa isin keessatti yaaddan Rabbiin walitti qabee isin haa baasu kan jalaa kan gubbaa hundummaan keessan ustaazitti ustaazaas keessatti argaman hundaan hangafii miseensa markasa kanaa hundee nama keessatti argamu hundallee Rabbiin haajaa keessan isa isin baastanii nyattanii isa isin keessatti yaaddan Rabbiin walitti qabee isiniif haa baasu. Rabbiin fayyadamuu dhuma hin qabne walitti isiniif haa qabu. Sharrii hamma ardiif samaa isinirraa haa fageessu. Maatii keenya kan addunyaa jiran Rabbiin umurii haa dheeressu. Hanga danda'aa jiran immoo Rabbiin jannatti firdawsiin haa afuufi. Rabbiin ija rahmataatiin isiniif haa ilaalu kan danda'aa qabdu. Kan addunyaa irraa qabdan immoo Rabbiin umurii isiniif haa dheeressu. Waan isin baataniif walitti isin qabe nagaadhaan itti isin haa deebisu isin haa galchu. Rabbiin wallaahi rakkoo gurguddaa qabna cinqii gurguddaa qabna Rabbiin rakkoon hundumayyuu Rabbiin furmaata itti nuuf haa kennu hunduma keenyaan wallaahi jireenya biyya ormaa baay'ee tokko ulfaataa iddoo tokko rakkoodha. Wallaahi Rabbii yeroo gabaabaa keessatti waan nuti hin kennu niyyaa keenya nuuf guutee yaa'anii kenna maatii keenya nagatti Rabbiin nu haa galchu. Rabbiin immoo wallaahi waan isin qabdan hunda keessa Rabbiin barakaa isin qaba. Rabbiin immoo maatii keessan haadha keessan abbaa keessan kan obbolaa hunduma kan danda'a akka hundumaa kennu Rabbiin rahmata haa godhuufi kan jiran immoo Rabbiin umurii ishee nagaadhaan yeroo gabaabaa keessa niyyaa keessan waan isin yaadde yaada keessan muraada keessan isiniif guutee nama immoo diinsa mirgaan qabatee duniyaadhaan qabatee alhamdulillah jedhee waan hunda walitti qabatee biyya gaariidhaan khayriidhaan biyya ofiitti galu Rabbiin nu haa godhu hunduma keenya wallaahi hin danda'a Rabbiin waan isin yaadde yaada keessan isiniif haa guutuu gara kadhachuun beekuu kan ustaaziin nuuf kadhatan kan nuti wallaaltanii alaabaa tokko lama waliif kadhan Rabbiin nuuf haa dhagahu. Bismillah, salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قالتين جزاكم الله خيرا دعاء آمين اللهم آمين. ملائكة هنيان دعاء سيفا قوتو حاجات تكو في قدو لرب سيها باسو دنيا دليتي كيس ربي بركة سيها كو يروك وابدو نجان غربي يكتي سيانا نسو أكاسي جوادو سنزن كانت يا سميوتا زمزم جرنا والله نمر راكبة رب متبيكا عندك يا نبي هو بينه jecha laa ilaaha illallah islaamummaan waliin nu fide malee yookiin poolisoonni asirra nu fidde hin jirtu mangistiin asirra walitti dhufame hin jiru garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin Islaamummaan bakka khayrii tanaan nu barbaadde, nama khayrii biraan nu barbaadde jechuu. Inshaallah markaza illee share godhaa. Rabbiin waan isin yaaddan hunda share isin haa godhu. Wallaahi maleekaan dachii bulte gara samii deemte, galmee teenna aamin aaminii qabattee deemte. Maleekaan samiin gad dhuftu immoo guyyaa kana eegdu hundu wallaahi yaada muraada kenna hunda, haajaa teenya nu barbaanne hunda nu bittee haa dhuftu akkas inshaa Allah. Alhamdulillah, wallah bakka ulamaayii, bakka khayrii, bakka maqaan Rabbi itti dhaamu, bakka itti maqaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gisee meeqa yoo namni asii dhawu salawaata buuste, 10 10 yoo si herreegan. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillah. Carraa kana nuu kennu, islaamummaa tana nuu kennuun alhamdulillah, ni'imaa ni'imati Rabbii. Wallahi faara shari'aa cabsinee biyyaa baane, yaa Rabbi nu dhiisika. Alhamdulillah, bakkumaas teenne tana jirtu, bakka maqaa Rabbii dhaamu kana teennee.